Hayyeen akkam nagaa keessanii ani Ibbisaa Amaanu'eliin jedhama. Kun Ibbisaa Teekidha. Waa'ee teekinooloojii, haakingii, piroogiraamingii, ediitingii wal qabatee wantoota adda addaa kan isin barsiisudha. Chaanaalii haaraadha. Kanaan dura waa'ee bilbila jaalallee keenya yookiin hiriyaa keenya akkaataa itti xallafu yookiin haakii gochuu dandeenyu isin barsiiseen ture yookiin isiniif viidiyoo hojjedheen ture. Isaa wal qabatee namoonni baay'een keessanii naa bilbiltanii yookiin miseejiidhaan bilbila akkasii haakii naa godhii, bilbila akkasii naaf xallafii, daayivartii naa godhii jechaa turtan. Kanarratti akka isin hubattan wanta barbaadu kan isin barsiisu akkaataa itti haakii godhan yookiin piroogiraamii ediitiin wal qabatee wantoota adda addaa kana beekumsa walii galaatiif akka isin beektaniif malee bilbila nama akkasuma ittiin haakii gochuun yookiin xallafuun seeraanis nama gaafachiisaa wanta sirriis miti. Beekumsa walii galaatiif jedhaa akka beekumsa walii galaatiif fudhadhaa jechuu kooti. Har'a immoo kan isin barsiisuu barbaadu bilbilli feesbuukiin keenya yookiin sooshaal miidiyaan teelegiraam wantoota adda addaa akkamittiin nurraa xallafamuu akka isaan danda'anidha. Nus akkamittiin xallafuu akka dandeenyu. Kanas beekumsa walii galaatiif isinii jedha. Jeneraal naawuleejiidhaaf akkasittiin fayyadamtan qofaafi. Innis feesbuukiin keenya karaalee lama nu jalaa haak ta'uu danda'a. Innis yookiin feesbuukii xallafuu kan hin dandeenyu karaalee lama. Inni jalqabaa fiishingii jedhama. Fiishingii jechuun qurxummeessuu akka afaan Oromoodhaan qurxummeessuu jechuudha. Inni lammaffaa sooshaal injiinaringii. Yeroo baay'ee namoonni kan itti fayyadaman fiishingii isa jennu kanaan liinkii erguudhaan dogoggorsuu jechuudha. Innis liinkii kana akkamittiin erguu maalirratti hojjetu kan jedhudha. Innis liinkii kana liinkii erginee kan dogoggorsinu yookiin haakii goonu weebsaayitii irratti hojjenna. Weebsaayitiin kunis jalqaba irratti inni tokkoffaan shaadoo.wave weebsaayitii jedhamudha. Asirratti akkuma argaa jirtan shaadoo.wave. Inni lammaffaan ismiitaa.net kan jedhudha. Kanarratti weebsaayitii kanarratti liinkii mataa keenyaa hojjennee feesbuukii nama ta'e haakii gochuu dandeenya. Piroosesii baay'ee qabu yoona danda'ame piroosesii wantoota weebsaayitichaa irratti guutan baay'ee salphaadha garuu yoo isin rakkisee isinii viidiyoo kan biraa hojjechuun ayyaala. Weebsaayitii kana lamaan irratti erga iimeelii mataa keessanii gashitanii maqaa kan barbaadan akka barbaadanitti hojjechuu dandeenya. Sanii booda biyya filattu feesbuukii yookiin instaagiraam wantoota gosa sooshaal miidiyaa haakii gochuu barbaadan filattu. Sanii booda liinkii sana koppii gootanii nama haakii gochuu barbaadan yookiin immoo tiimii ta'uu danda'a guruppii haakii gochuu barbaadan guruppii irrattis gadhiisuu dandeessu. Liinkii sana gadhiistu jechuudha. Sanii booda abbaan yookiin namni haakii gochuu barbaadan sun liinkii sana yeroo tuqu liinkii kana gaafa argitan bifa yookiin iskoolaarshippii jettanii sobuus dandeessu, goomsuu dandeessu yookiin bifa abaaboo gochuu dandeessu. Piikcharii garaagaraa irra gootanii wantoota nama hawwatu gootanii bifa meeseejiitiin arguu dandeessu. Sanii booda bichis waan ajaa'iba sarpiraayizii ta'ee ilaalee yookiin wanta sana tuquu danda'a. Sanii booda gaafa tuqu liinkiin sun gaaffii gaafataa jechuudha. Gaaffii imeelii fi paaswoordii kee guutii. Sanii booda wanta kana argachuu dandeessaa, ilaaluu dandeessaa jedha. Gaafa liinkii sana irratti paaswoordii fi imeelii isaa guutu imeelii abbichi yookiin paaswoordii inni guute liinkii weebsaayitii isin hojjetan irratti paaswoordiinis imeeliinis isiniif dhufaa jechuudha. Innis viiktiimii weebsaayitii sana irratti viiktiimii iddoo jedhu jalatti argattu. Akka ittiin sooshaal miidiyaa biroonis akkasitti liinkii fayyadamuudhaan inni jalqabaa liinkii fayyadamuudhaan ta'uu danda'a. Viidiyoo kana yoo jaallattan laayikii godhaa.
warrootiin immoo haara subscribe goone subscribe godhaan jabeessa chaanaaliin kun chaanaalii haaraadha. Social media telegramiidhaanis facebookiidhaanis eebbisaa tech jedhee jira. Follow godhaa nu hordofaa. Kanaan booddee viidiyoo baay'ee isin fayyadu qabadheen dhiyaadha. Galatoomaa.